Uumaani isaa fedhee immoo nama biraa naa kenne immoo. Ee, nama na jaallatu nama nagaa naa kennu. Tarii kana booddee akka kana iyyuu namaa wajjin wal dhiphisu laata jedhee yaada. Ergan si baree ergu akka har'aasti qaana'ee hin beeku. An mataan koo an mataan koon jedha. Nama deemuu baga deemte nuu darbuuf jedha jedhama malee kottuun teenya rakkina kana keessa teenya rakkina keenya wajjin hooqqannaa jedhama. Barumsa hojii maaliitiin nan deemaa jira seetee ergu. Durba kan biraa si fudhachaa jira. Maal durbi kan biraa yoo na fudhatte rakkina maalii qaba? Warri durbaa kun maaliif walitti naaftuun jedhama? Nagaat argatte ana biraa jaalalat argatte yoo namni biraan argate rakkina maalii qaba? Anaafis naa darbaa naannee naannee immoo siifis sii darba. Mee akka si gorsuu tiyya. Na gorsime. Mee akka obsee ta'e mee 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 amalli hamaan kun sin baasu akkasitti biyya kanatti hafta. Mee obsee ta'e mee akkuma obsee xinnooma ishee daqiiqaa muraasaaf akka obsee